Harri guyyaa galataati jettani. Nun guyyuma hundumaa galateeffanna Waaqayyoon, si warra Ameerikaa waggaatti takkaa galateeffattu fakkaata. Daagujjaa nyaadhee nyaadheen bifa ba'uu dadhabee. Namni daagujjaa nyaatu akkamiin bifa ba'aa? Waan guddaa yaadee yaadeen bira ga'uu dadhabee, namni waan guddaa yaadu akkamiin bira ga'aa? Jedha geeraraan illee yoo ibsatu quuqqaasa. Silaa addunyaa kanarraa wanti awwan baay'eedha, wanti argatan muraasa. Garuu gaafa jiifannee nyaannus ta'e gaafa bullus agabu garaan waanuma caalu fedha. Waanuma caalu awwa, awwiin kun daangaa hin qabu. Ani kunoo har'aa kaasee balbala hawwii koon cufaa, yoo kun hin ta'u ta'e tuu jedhaa mana tufaa jedhee kakatee ka'ee utuu daqiiqaan guutiin amma sawwuu itti fufa. Miila dhabuurraan miila cabaa. Miila cabaarraa miila fayyaa. Miila fayyaarraa boottii. Digiriirraa maastarsii. Maastarsiirraa PhD. PhD irraa poostii. Xiqqaas haa ta'u guddaa. Gowwaas haa ta'u gamni. Nagayeeraan hin jiru, inumaa hawwa namni. Oolee bulee wal dhala. Galaanni hawwiin guutu. Utuu mana argadhee jedha. Mana gaafa argatu ammas itti fufa dhiixuutu. Maal taate yoo jedhani, edaa makiinaa tafe. Mana argachuun maal godha ree, sababa hiriira taaksiifoo manatti hin galuu dafe. Utuu hirriba dhabee dafqa yaaddoon of jiisu. Makiinaas gaafa argatu hidhii xuuxuu isaan dhiisu. Maal taate yoo jedhani, makiinaan koo dulloomaadhaa, teessoon isaas ni xiqqaate, irraan olee yoon deemu beenzila baay'ee nyaate. Kun gaaf tokko naan galagallaan allayyaa bu'een cabaa, makiinatti dulloomtuu kana dafee gedderuun qaba. Turtiima yeroo keessaan dafees haa ta'u suuta makiinatti geddere ammas taa'ee dhiixuuta. Maal taate yoo jedhani, ani dhiyee bari'uun keessummaadhaan cinqamaa. Manni koo immoo xiqqoodhaan taatu taakkuu 20, kanaaf ground plus two ijaaruun koo dirqama. Achiis mana ground plus two isaas ijaaree isa bareedinni isaa warqee illee gachisiisu. Guyyaa 2 yoo bule ammas hidhii xuuxuu isaan dhiisu. Maal taate yoo jedhani, aboo eessuman lixanii rakkinni natti hammaatee, haadha manaa mucaa koo wajjin nuti nama sadiidha, makiinaan tokko taate. Walumaa galatti namni biyya lafaa kanarraa hangam buufatus bu'a nagaa jedheen beeku, hidhii maxuuxaa du'a. Dhalli namaa waan dhabee boo'uu malee gadi cabsatee ceeku, waan argatee harkaa qabuuf galateeffachuu hin beeku. Otuu hawwii hamuummatuu galgalaa fi ganama lubbuun jiraachuu isaa qofaaf galateeffachuu akka qabu hin yaadatu ilmi namaa. Hiikamuu dinnaan dhiibboon, itituu dinnaan dhabni, gaafuma rakkatu qofa Waaqa yaadata namni. Gaafa kaan ni utaala, hin qabu akkaa fakkaata. Gaafa cinqiin itti dhuftu immoo fira Waaqaa fakkaata. Gaafa waan barbaadu argatu, kana kan naaf argamsiise cimina koof yaada koo. Gaafa waan barbaadu dhabu immoo, nagattaaree Waaqa koo. Itti fuftee kan caalu argachuudhaaf waan addaa isa harka keerra jiruuf galateeffachuu qabda. Aarsaa galataa waakkattee ofittiin hidhiin gaadii. Gaafa kophee kaawwattu kan miila hin qabne yaadi. Ati fayyaa taatee utaaltee dafqillee kee si jiisa. Kumaatamni meeqa immoo dhibee hin fayyineen qabamee hospitaala ciciisa. Ati utuu mana qabdu mana kan caalu agartee hawwiinsi dhulaan dhula. Meeqatu immoo godoo dhabee qorraa fi cabbii keessa barandaa namaa bula. Jiruun kanarra hammaatu boor dhufuu mala tarii. Waan har'a of harkaa qabduuf galateeffachuu bari. Eessaa kaatee eessa akka geesse madaalarra of kaa'i. Kan dhabde qofa miti, kan argattes lakkaa'i. Hawwii kee, gungummii kee barattaan of bulfadhu. Waan si darbe qofa miti, waan siif darbes dubbadhu. Waa'ee baasii kee ji'a, waa'ee biilii si jeeqaa? Otuu biilii hin kaffaliinoo hin arganne waan meeqa? Kan ibsaaf intarneetii biiliitu cime jetta. Kan gibira qabeenyaa biiliitu cime jetta. Kan inshuraansii fayyaa biiliitu cime jetta. Kan konkolaataan manaa biiliitu cime jetta. Qilleensa argantu kunoo otuu ni bitama ta'ee biilii isaa yaaddee beekta. Qilleensi keeshaan tokko yookiin burcuqqoon lama otuu gabaatti bahee qarshii meeqaan bitama? Ija ittiin ilaaltu kanaaf otuu biilii kaffalte. Gurra ittiin dhageessuufis otuu biilii kaffalte. Miila ittiin deemtuuf illee otuu biilii kaffalte. Biilii harkaaf afaanii kan funyaaniis biratti. Mee walitti ida'i kaa meeqa baafta ji'atti? Dacheen irra teessu kun otuu biilii qabaate. Haduun na ho'ifattu kun otuu biilii qabaate. Maal gurgurtee kaffalta? Akkamiin baatee galta? Moo namummaa kee haaltee ani bineensa jettee marga nyaachuu eegalta? Lubbuu kee gurgurtee iyyuu ofirraa baafteen fixxaa? Moo jireenya balfitee jiraatti boolla lixxa? Huuruu dhaabdee gungumta, hawwii guuttattee boorsaa, waan guddaa tola argachaa xiqqoo kaffaltuuf boossa. Sitti tolus sitti badus kana beeki yaa tiru. Lubbuun jiraachuu kee caalaa wanti qaaliin hin jiru. Maaltu tolee maaltu bade jettee hin iyyaafatiin gabaa. Akkuma itti jirtutti Waaqaaf galata galchi, galanni gatii qabaa. Galatooma.